Keebor. Keebor Multimedia Production. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس الحمد لله رب العالمين جرامه. الحمد لله رب العالمين. Maaliif yoo jettan, guyyaa hadhaa guyyaa sheeyni keeyna Shee Habiib sagantaa kana qabanii, warra guyyaa kanaan dura mee isinillee kitaaba keessan fidadha, nullee kitaaba keenna fidannee, guyyaa hadhaa wal morminee abbaan hinjifate haa mul'atu ka jedhuun walii galtee godhanii meeshee wajjin. Eeyyan. Yeroo hundaa namni wal mormu bakka mormii irratti namni hin argamin suni hinjifatamaa jedhan. Akkanuma akkanaa miti? Namichi eega waan ufiititti amane, waan harkaa qabu ufiititti amane, waan amane san dhufeeti bakka san irratti wal mormee hinjifatamullee, waan hinjifatame san beekee beekumsa san yookaan diinii kanaa qabata yookaan ammoo dogoggora irra jiru san guyyaa guyyaan hubataa lamuu as deebi'e jechuudha. Garuu ammoo namni hafe dhibbaan dhibbatti warroonni isaan hordoftanillee, warri isaan jala deemtanillee, warri guyyaa hunda bakka gartee madrakii irratti walitti dhufnee wal morminee mormii kennaan hinjifannaa guyyaa akkanaan ulaaltanii jedhanii yeroo iddoo haasa'aa turan. Garuu guyyaa hundaayyuu, guyyama hunda bakka madrakii gartee san irratti dhufanii mormuu hin danda'amu. Maaliif? Waan jarri deemanii santu maal inni baaxila. Akkanuma akkanaa miti? Akkana. Hayni bar warri hadda as dhufe kun kitaabni inni baatee dhufe wayiitillee hin jiru. Akkuma qullaa jira. Harkuma qullaa dhufe. Kama argitan kan Ustaaz Qamarillee, Ustaaz Xaahirillee, warra as jiru hundi isaatu namni waan harkaa qabu wayiitu hin jiru. Kanaaf wanni inni harkaa qabu maal inni? Dhugaa Rabbiiti. Tokkoffaani Qur'aana Rabbiiti. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wasalaam. Kanaaf inna diina cinda Allaahi islaam wayitii jedhan kana ragaani. Malee waan birii miti. Kanaaf guyyaa hadhaa kanaan booda wanni an jedhu ammoo, kanaan booda ganda keessa deemtanii daa'imman, dubartii karaa irra deemtanii "Iyesuus ጌታ ነው" warri jettan, "Iyesuus ጌታ አይደለም" jennaan asitti. Allahu Akbar. Akkanuma akkanaa miti? ኢየሱስ ጌታ አይደለም፣ ነብይ ነው። ሁላችንም ደግሞ ነብይ በመሆኑ እናምናለን፣ እመኑበትም ተብለናል። እኛ ነብይ በመሆኑ ነው። ግን ፈጣሪ አይደለም ነው የምንለው። ፈጣሪ ነው የምትሉ ከሆነ እስቲ በመጽሐፋችሁ ውስጥ ካለ፣ ቅድም ኡስታዛችን እንዳሉት በመጽሐፋችሁ ውስጥ ካለ አምጡ። አልፈን እምነትም ከመግባት ውጭ አንገባም የምትሉ ከሆነ ሽልማት ራሱ እንስጣችሁ ብለናችኋል አይደል እንዴ? Allahu Akbar. ነገር ግን መጥታችሁ አልተገኛችሁም። ለዚህ በዛሬው ዕለት እዚህ በሼህ ሀቢብ በተደረገው ዳዕዋ የክርክር መድረክ በተዘጋጀው መሰረት ለክርክሩ ከሙስሊም ጎን ሁሉም መጥተው በተዘጋጁበት እናንተ ነገር ግን ተዘጋጅታችሁ ባለመምጣታችሁ በዛሬው ዕለት በትክክለኛው አስረግጠን የምንነግራችሁ ኢየሱስ ጌታ አይደለም እንላችኋለን። ኢየሱስ መልእክተኛ ነው isiniin jenna. Guyyaa hadhaa wanni jennu, sadarkaa gartee asirratti walgaafii dorgommii irratti kitaabni keessan keessa Iyesuus gartee Rabbi ka jettan miti jennee asirratti wal morminee abbaan hinjifatu baree kanarratti wal hinjifanne jennee dhufnee turre. Garuu warri karaa keessan irraa dhufe nam tokkoyyuu waan hin jirreef, nam tokko dhugaa san beekee asitti amantaa fudhatee jira. Isa argineeni Rabbi islaamummaa irratti haa jabeessuu jennaan jechuudha. Isin ammoo warri osoo asin dhufin ammaan duuba deemtanii ganda keessa dubartii fi ijoollee abaabbaltan, wanni keessan kufaadha isiniin jenna. Akkanuma akkanaa miti? Kanaaf Tanaa miti, tanaa miti. Allahu nuti wanni isiniin jennu ragaa gabaabaa wahii isinii himna guyyaa hadhaa. Ragaa gartee hinjifannoo, ragaa gartee ijjannoo ummanni islaamaa qabu kama guyyaa hadhaa asitti argitan, wayita roobni sun hundi isaa itti roobu sadarkaa dhufeef waan beekuuf namni asii socho'ee jira. Hin jiru. Kana jechuun maali? Amantaan kun amantaa haqaati. Amantaan kun amantaa zayitiitii miti. Amantaan kun amantaa qamadiitii miti. Amantaan kun amantaa eenyuti? Rabbiin qofatti warra amane jechuu. Warra boru Firdaws al-Aalaa galuu deemu jechuudha. Warra duniyaa tana irratti eenyurraayyuu ajrii hin barbaadne. Akkana moo akkana miti? Warra as dhufe irraa namni waa barbaadde hin jiraa? Guyyaa har'aa maallaqa isinii kennina warra jedhee jira. Kanaaf Rabbi gartee jazaa keessan Firdaws al-Aalaa isinii haa taasisu. Nuufu isinillee warra guyyaa hadhaa bakka kanatti wal ga'e warra ajrii guguddaa argate asirraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi diinii ufii innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun jedhee jira Rabbiin. Isatti isa silaa akka jaraati nam tokkoo dachii kanarra jiru guyyaa irraa as dabalama malee ka keessaa achi deemu hin jiru. Rabbi gartee ammallee diinii kee irratti nu haa tiisu. Rabbi khayrii warra argatee guyyaa hadhaa ajrii gugurdaan asirraa deemu isinii haa ta'u jedha. Maaliif sa'aatii dheeraa as keessa dhaabattanii jiranii. Kanaaf wajazaakumullahu khayraa wa barakallahu alaykum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Keebor Multimedia Production.